Leencaa fi qeerransi tuqaa hin jaalatu. Kutannoo fi murannoo mana gadi baate. Cubbuu cubbamte jireenyaan awwaalamte. Tokkummaa hawaasaa gamtaadhaan dhaabbattee samiitti ol qabde. Lubbuu takka qabdu sabaaf da'oo laatte. Duuteef jiraachuu waan isaa wallaale jireenyaan awwaalamte. Gubadhee yaa turu gubadhee yaa jiru jaalladhi gammadaa meessa kan jiru. Seerri hiika dhabe yaalamuu dadhabe jaalladhi jaalqabsee meessa dhabe. Roorroo sabaatiif jedhee hadoodduun itti hammaate silaa lubbuun du'a hin ooltu jedhee garaan gubate. Kaayyoodhaaf manaa ba'e yoomittuu hin dagatamu ni qabda seenaa gaarii gooticha qixxeekumaa duutullee jannatal gammachuu siyaa qananiisu. Qoricha dhugaa Finfinnee gabrummaa buqqisuuf hidda jabeeffate jaalladhii gammadaa maaliif galaafate. Yoo itti hubatan ni ilaalan tanfiin ija qabdi. Haqaa fi heerri silaa abbaa qabdi. Gubaa lammii kan koo suma kan fayyisu. Galmee seenaa boruu dhalootaa kan dhiisu. Akeekattee Qaasim Haji Yuusuf Roobaa yaa ija uummataa mul'ata koo ifaa rooba keessaa naa himuu dandeessaa rakkoo si mudate mana hidhaa keessaa. Abbaa koo yoon siin jedhu natti hin ta'u qaanyii. Ifaa bilisa ni qabda seenaa gaarii. Seenaatu dubbata jaalladhii gammadaa har'a qofaa miti dhaloonni bolullee suma iyyaafata. Iyyeetan lallaba kaayyoo ati kaateen galma akka ga'u. Galatooma lammii kan koo galanni keessan diddaa gabrummaa fidaa bilisummaa haa ta'u.